Tayfii gad deebisaniiti ta jaarsaa irra deebisanii jette jaan haftuun. Kaampaanii abbaa isaa jettanii dalagu isaatu irraa mudiira. An ka jedhu duraan na jaalattee jirta amma na jaalattee jirta amma. Badhaatu tiyya. Akkam nagaa? Fayyaa. Fayyaadha. Har'a fiifuu mudirticha kiyya inni dhufa naan jee. Haye. Ka mudirticha kiyya bakka dalagaadha. Nama gaariidha mudirtichi kiyya kuni. Haye. Anaaf yeroo hedduu tola oole. Haye. Bakka hojiitti illee humaan jiru. Haye. Inni dhufa jee narraa keessummeessii. Narraa as naa jeeqa colutti nyaataas nyaata gee bareedaa godhiif narraa. Haye. Wajjin dhufa naaf inni. Tole maal rakkoo qabare duraan hawween keessumma fuula badaan beektaami haa dhufu ni keessummeessina. Silaanni nama akkami waan nuti nyaannu kana hundaa namuma nyaatumi wayi nama if tuuluu fi dura. Lakki nama if tuuluu miti. Nama akka kiyyaati kanuma gartee bakka hojiitti sadarkaa narra qabu malee nama akka keenyaati innis. Hayyee tole rakkoon qabu humaa hin yaadin. Ayyee badhaadha. Deemeetiin yeroo inni dhufu hin beeku. Deemeetiin deebi'a. Tole ayyaa. Mee mana kanaan sirreessaanis keessumaa dhufa deema. Eenyu? Anaa bari. Ayee biraatu? Akkam? Nagaa. Bargaa keessumaan dhufte? Seen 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 migatee isi. Bara tolchite? Ee, tolcha. Dafnee sitti deebinee sa. Doktarri dhufta. Seen seen. Kottaa seena. Mudiirri kiyya isaa bara. Isaa mudiirri kana. Kaampaanii abbaa isaa jettanii an dalagu isaatu irraa mudiira. Taa'e. Hayyee rakkoon qabu ta'a. Taa'e. Fattaa. Eenyu bara? Mandamaa akkam. Nyaata nyaachuu na kutaan. Akka fedhan waan dhufee dhufa malee an daabboo tiyyuu mandiisu. Mudirtichi daabboo harkee dhiiroo daabboo tanaaf ijee kajeellee jira. Waan dhufee dhufa malee an daabboo tiyyuu lafa kaa'een mashaan jechuudha. Kaampaanii basaa hojii dalaga malee kaampaanii daabboo naa hojii dalaga addee. Shaayii maal isaanii kaamti argadhe dhuma. Kaampaanii daabboo naa hojii dalagu. Kaampaanii baasaa dalaga. Tayfii gad deebisaniiti ta jaarsaa irra deebisanii jette jaan haftuun. Badhaatu! Intal badhaatu! Maal jettaa sa? Sayyesa kotteen jee eega dhufnee gatteenye. Sa'a barbaadettaa dhuftu dhis rakkoon. Jaartiin tee tanaa? Ee tanaa bar jaartiin tiyya tani. Bareeddu. Kalas dhis gizeen barbaadettaa dhuftu. Hin cannaqin. Maal akkana mana namni iddoo manaa baata? Hanga kana fixeen. Wah. Mundiraa dhufa jaale. Mundirri dhufe shaayii dhiyeessina hanga kaane. Mundirri dhufe inni wayii nyaata dhiifnaaree haadha tiyya. Mudiiraa miti wanni fedhellee yoo dhufe seeraan nama hin dhiisu. Mudiiraa wanni fedhellee yoo dhufe nuti nyaata keenya nyaanneetuma gixxii goone mudiiraati. Obboleessa mudiiraatillee kan mudiiraa hojii deemullee yoo nu hin taane jaan shaayiin waa xiqqoo samii qalama haa dibanne maal naan geenu. Natu turte fa. Dhufee mi kunoo? Maali? Shaawuma qofaa jira? Laa waan biraatillee. Lakkii. Arrumaa mana kiyya dhufteeti shaayii dhaba mana afaan goggogaa mana naa baata saayibii. Keessummaan akka abbaan godhe taati. Akkuma mana kiyya dhuftee. Hoodha. Hoodha shaayii. Shaayii fudhu dhugi. Dhugaa gaa. Shaayii qofa qabdaa? Ni dhufa. Akkam Wanni mana- ni jira hin fida. Dafii fidi. Akka afaan gogaa ni biraan baane. Keessummaan qabu rakkoon qabu. Hai. Badhaatu tiyya akkuma durikkaa dafii farfoo tiyya akkuma durikkaa dafii farfoo farfaa na godhu. Nu fiddee? Ee fide. Hayyaa faddal yaa mudir. Maal rakkoon qabu? Keeka. Mana kiyyaa dhuftee kam goggogaa baate. Nyaadha. Keessummaan ugguu dhufte fuula gaarii bareedaa kan ta'eefi nyaadhaa dhugaa jettee nama nyaachisuu qabda malee akkanumatti deemta. Akkasii ni nyaachisa. Ee nyaachisi. Rakkoo hin qabu maa ni nyaachisaa mee? Ee. Ni nyaachisa. Hoodha. Hayi. Afaan ittiin kenniif jiran Rakkoon qabu nyaata. Ah. inni haa nyaatu. Edaa harka harka dhiisaayyee. Nyaadhu nyaadhu haa jedhu. Nyaadhu gagguu mana kan dhufe akkasitti na nyaachiftaati. Rakkoon qabu. Kan mana keetti illee ta'uu baate. Diga. Shaayii dabalu. Shaayii dabala. Laa laa hanga hanga. Shaayii gurraacha sana dhugan hanga. Gurraachi hin fedhu. Adii hafitanii ree? Laa laa hin fidin hin fedhu. Hanga. Kunoo kunoo adiidha kan nyaannu. Jettee? Nuti hedduu gurraacha kana dhugnaa beekte. Saniifuu akkatti ani asii jaarsi teessee saniifuu akkatti qaqqaaqatta. Nama furdiftii misan adiin. Aannan hin miidhe aannan hin beektu. Khalaas wili adii dhugname ka wayyoo. Maal amma yeroon kutee maal wayyoo tan kanan goote. Ni wayyoo. Akkam silaa dalagaa? Bareeddudha. Jaartiin tee tana dalagaa qabdi si? Lakki jaarsa gartii jaartii maraa daleessa jeetiin mana kaa'e. Tan teetu si geetti dalagaan basi. Ayyee rakkoon qabu jee. Jaartiin tee nyaattu waa mi'aa nyaattu mee nyaata jalaafin illee kottu taa'ee asaa ta'e. Badhaatu kottaa. Kottaa keessumaa bira. Hokkaa yaada mana biyyaa. Ayyee hin ta'a. Nan qaanfachiisni mucaa irraas gabra waa maal? Akkasii isaan dagadhee bara. Keessummaa irra taa'e gujan nama gubbaa baatee taa'u beeka. Mataa nama gubbaa. Toleen taa'u. Akkami ture? Nagaani? Nagaa. Haasa egaa yaa mudir. Haasaa. Akkas baay'ee das nama jedha manni keessa. Kalas kambaan illee nama sa'aatiin hojjettoonni haasoo beekte akkasii dalagaati yoom seenta? Akkasii dalagaan yoo akkam seenta dalagaa guyyaa dalagaa ta'an? Guyyaan dalagaa jira. Eewa jaartiin dalagaan qabu jette? Dalagaan qabdu siin mana haa teessu maal maal goona nam lama. Eewa akkasii baay'ee miskiina jaartiin teetii akkuma kan kee miskiina. Garaa nama nyaatti. Kalas dalagaa guyyaalee ni dalagattaa halkan itti si jira dalagaa xiqqoo dalagaa overtime namni qaba halkanii kun mallaqa wayyaa argatta waan ta'eef galgala si jira akkam jetta. Akkasii dalagaa halkanii tana wayyaa guyyaallee kara biroo yoo dalagaa argatte guyyaa kara biroo dalagaa ta'u tan biroo immoo halkan sa'a lama yoo dalagde kalas overtime namni wajjin si deema akkas halkan osoo dalagatte si wayyu dalagaa isin qarqaaru barbaadan si yaadate beekte mallaqni illee wayyaadhaan. Aslaa Hirriibaa fi jecha halkan naa dawa. Ani eegatti maaliin godha? Maal rabte hakii hirribni maal faayidaa qaba dalaydee jijjiiramuu wayya halkan amma fakkeenyaaf sa'a takkatti yoo seente halkan ilaa sa'a afurii yoo dalayde manallee teettu raftu. Ilaa sa'a afurii dalaydee baate achi booda rafuu dandeetta guyyaa immoo hin dalagatta. Ani guyyaa immoo dalagaa biroo dalagatuu dandeetta akkasitti dalaydee jijjiiramtee jaartii tan miskiina tanallee si lachuu nama si nama guddatu qabu nama nama nagaati kanaaf si qarqaaruuf jedheeti maal si maal si fakkaata? Ni ta'a. Ee gaariidha dalagaan akkasnis halkanillee guyyallee dalaguu ni danda'a. Galatoomi baga nu yaadde ati immoo akka nama xiqqaa akkanaa miti. Sammuun kee guddaadha nama barate immoo. Rakkoo wanta akka hin qabu rakkoo hin qabu kanaas. Akka nu yaadde rabbi si haa yaadu. Jijjiiramtanii akka dalagaa kee sirrii dalaydanii jijjiiramtanii fi kalaas ijaarsa keetillee miskiina atillee nama nagaati nama akkanaa kana qarqaaruun baay'ee gaariidha nuti wani dhaabbannee nama akkanaa kana qarqaaruuf waan ta'eef kalaas dalagaa har'arraa galgalatti si deebiseera kalaas galgala seeni tamaam. Tamam ni ta'a. Akkasanii kalaas galgala seeni guyyaa immoo kara biroo dalagadhu. Hayyee. Galgala galgala sa'a tokkotti seentaa sa'a jatti. Guyyaa overtime jiru sa'a jatti baata guyyaa kan sa'a afuritti baata. Ni ta'a. Mana illee teettu hin raftu sa'a sadii mana rafta halkan keessa. Dhuga dhuga. Akkas kanas jaartiin. Hawwanna teettu hundi naaf taati bara. Akkas jaartiin teellee dalagaa innis garuu isin mana teettu. Irraa fixaa dalagaan kiyyaa hin gaha. Wanti na jaalatteertu na fakkaata akkuma na agarteen. Anaa miti kun yoo irraan fixeen lubbuu nama dhiibu. Akkasii amma sa'aatiin na deemee jira. Hin deemaa akkasii kalaas jabaadha. Ati dalagaa galgaluma irraa seen tamam. Kalaas galgala kana irraa hin seenaani. Ee kalaas amma yoo sa'aatiin ga'eera na fakkaata sa'aat akkasii hafee kalaas galgala Isaa taa duuba. Ifata. Ee anni haajaa qaba qaxaroo qaba achi deema. Hayyee anis hojiin deemaati. Ni deemtaa? Niin dees niin seenaa hojiidha. Ee ani hin deema kalaas. Hayyee deemna ganna. Hayyee rakkoo qabu nagaatti. Si gaggeessina. Rakkoo qabu hin deema. Eh. Hayyee kalaas. Hayyee hayyee nagaan gal. Hayyee nagatti gaa anis dura hojiin seenaa. Saan keessa fakkaate karaa hojiitiin deema. Haga sa'a meeqa dalayda? Sa'a hangaan dalagu natti hin himne guyyaa duraatii deemeetiin adda baafadhaa siifin dawwala. Hooma hundaafuu. Ayya nagaan deemi. Hayyee nagaan na jiraata namni hayyaa. Ayya. Nuyi jaarsallee dalagaa halkanii na biraa deebisanii hangam takka dhiiroo kophaa tiyya taame. Way maal ta'e ni deebi'e jaarsa. Eenyu? Eenyu? Isaa deebi'e daddafee akkanumatti. Eenyu? Akkam? Akkam nagaani? Akkam nagaani? Nagaa maal nagumaafi? Nagumaafi. Jaarsi kee maal ta'e? Laa waan ta'an dalagaa jira. Maal dhufte ree maal nagumaafi? Maaliif dhufte? Laa akkanumaan sima dubbisee dhufe nagumaaf. Maal ganama naan dubbiftu ree? Halkanii maaliif dhufta? Ganama sa'aatiin qabu dalagaadha amma si dubbisee gara jedhee maal maal sodaatte? Ha? Akkam? Akkam? Nagaa. Nagaami? Fayyaa. Fayyaadha? Nagaa. Ha. Hai, duba maaliif dhufte ammaan tana? Baraan kabaree fi dhufe sani. Maaliif dhufta? Inni dalagaa jira. Hmm. An akkanumaan dhufe. Akkasii? Eh, akkam? Akkanumaan, akkanumaan akkamiin dhufte? Laa akkanumaan dhufe hin sodaate. Akkam ati? Fayyaadha. Jaarsa kee dalagaa siin dhaqee bara. Jaarsi kee dalagaa seene? Eh. Duba ati maaliif dhufta? Laa akkanumaan dhufe. Si dubbisuuf dhufe. Yoo tana akkuma nama jaalatu uffatu jettu. Reefu guyyaa. Maal taate? Maal taane? Hai akka nama na sodaatu maal godhatu dhiyoo tana reefii tana akkuma nama na jaalatu akkana akkana godhatu maal kijibdaa musii jee taa'e gaa qad jedhiite maal taate? Hai as jedh as siqi. Taane. Gaa duuba akkas taa'e. Maal manni kun naqe ta'us taa'e adabadhuuti. Hai jaarsa kee dalagaa sii naqe ani dhiyoo tana akka reefii tana akka nama na jaalatu taa'ee inni sirraa fixi jedhee dhufeera. Hai maaltu akkana akkana si godha? Sanii dhufte? Inna waan bira see taate. Hai mee an ka jedhu duraan na jaalattee jirta na jaalattee jirta amma akka nama nama addisiin argee maal akkana akkana godhata. Kanaaf mee bakka raftanii eessa raftanii? Achi achi raf. Manni hirribaan jira? Eh. Kanaaf maal hojii jira manni na jaalattee masirraa fixuu dhufe. Wanni jaarsi kee dalagaa gara kara galgalaatti jijjiira. Kan jaalala kan keessi geessu malee waan birootu hin. Yalla. Akkasi. Waan biroo si yaadaati. Hayyee. Manni keessan kana? Eh. Konkolaas. Dafi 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 osoo jaarsa kennu. Mala sa'aatiin hin kennu sa'aatiin dalagaa irraa ni ba'u. Hin geenye. Ati beekaami ati mudiiraami. Zaafan galansaa. Dhufuu dalagaa deebifame. Eh. Lamuu ammaa achi galgala galgala numa dalagaa. Eh. Anaaf beekaaf. Egaa inni waan kana dalage anis mana isaa dhaquun qaba. Gamana manni isaa. Eenyu? Ana. Seeni ulaan banaa jirti. Eenyu? Eenyu teessan? Ana. Haa eenyu? Akkam nagaa? Nagaan. Abbaan manaa jiru? Abbaan manaa jiru maal isaa kanaaf kana kumaatu? Abbaan manaa Muktaar. Mudiira kiyyaa jedhanii. Eeshi. Isaan laalu dhufe. Hin jiru inni? Hin jiru. Dalagaa jira. Kottu. Hojii isaa si gargaara kottu. Maal hojiin isaa? Maal hojiin isaa? Mana kiyya dhaqee waan inni dalage sanii si gargaara kottu. Ni dhageessaa dumaashitii? Abbaan mana keetii as keessa haadha mana kiyyaatu jira jira. Kunoo hojiin agartaa deem dura as dhokadhu akka isaan hin garretti ni mirkaneeffata waan kana addaan baafatta. Eenyu jedhama? Awee! Eenyu jedhu? Eenyu? Eenyu? Wai, abbaan mana kiyyaa dhufe. Abbaan mana kiyyaa dhufe. Jaarsa keetu dhufe? Eessa dhaqa? Eessa dhaqa? Eessa seen? Kottu, kottu, as jala. As jala seen. As jala seen. Seen, seen, as jala. As jala seen. Tole dhufe, dhufe. Dhufe, ni bana. Maal akkana turuun? Tole, tole, dhufe. Dhufe, dhufe. Dhufe. Kanaaf irraa baname. Kottu seen. Maal akkana maal fakkaatu? Hirriba keetiin hirriba keetiin siree sirreessu jira. Kottu. Sa'aati kana zuru jiraami? Hirriba keetiin Lama siree. lama nama. La rafee keetiin siree sirreessu jira. Kottu ta'e. Ayyee kottu. Kottu. Kai kottu guun kottu jedhe. Hayyee. Kai kai maal maal taate inni teessa? Maal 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 kadheffachuu? Humaa humaa humaa. Deem deemi waan dhugnu fidi. Shaayii. Barnuti lama. Deem ati si waan asiin jee godhu. Hayyee. Waan dhugu bishaan illee shaayii illee nu fidi. Hayyee. Ayyee kottu. Bilbilchi. Intal maali akkana rifachuun? Isiin eenyu? Reefis akka malee rifatuu sirriitti erge maali immoo? Isiin eenyu isiin? Isiin Ee maal asii gootu? taa'e Maaliif gaafadhu dhufte? tasgabbiin gaafadhu. Maaliif dhufte ati? Maaliif dhufta? Maaliif dhufte ati? Maali siraawwanni kana siraa lallabatu? Maali? Meeshaa akkana jira? Hayi. Shaantaadha bar shaantaa. Shaantaa. Sagalee maali sagaleen hin dhagahu tun ala moo? Eessa sagalee? Eessa sagaleen tun laata? Sagalee nama beekuun Situ waan dhaguu jiru na fakkaata. Maa intala jalaa dubbatu kabiraatu. Maal wal kala lafuutuun. Shaantaadha bar shaantaa. Sagaleen nama taniin dhagootuun haala moo dhiiroo. Shaantaadha bar. As duuba moo. A'aa shaantaadha. Shaantaa. Ee shaantaadha. Shaantaan maali huccuun keessa hin jirtu? Ni jirti ni Silaa ni jirti. jajjabaata. Ni jirti ni jirti. Huccuun ni jirti keessa ni jirti. Ni jirti. Hayi. Shaanta shaanta nu meetta. Maali shaantaa dubbatu dhufe? Shaantaan haasa'u jira. Shaantaa ka sagalee qabu dhufe? Hayi. Hayi maal mun dhufe? Shaantaa dubbatu dhufe? Shaantaan hin haasa'e akka Shaantaa ka sagalee qabu dhufe? Maal? Haa? Hayi. Maal lallaafinni dilli kun? Bawaan asii goota. Maal goota adati? Waan ati asii goota asii goota. As bahi amma sitti beekame. Kootu. As bahi. Jaartii mati Hayi. goota biroo. As bahi. Aboo? Allahu akbar. Aboo kun ati mudiira mana keessatti illee na taata. Alatti mudiira na taatee ta'e. Deebitee mana kiyya keessa mudiira na taata. Ellaan ati akkanaati. Eenyumaan amanee eenyu jira dhoolii. Waluma kee sii tolchuu dhufe. Harki lakkuno. Asii goota. Ati hoo? Allaqa.